amanamaan waaqa. Namni nama ganaa lota ilaala, isa bakkee mul'atu fooniin si madaala. Nama ati anaaf taata jettu sitti mala daba, kan arge fakkaate quba sitti qaba. Namni seenaa gana waanta waliin qabdu, utuu ati hubamtee dhibee danuun cabdu. Bifa laala namni beekumsa kee qeeqaa, wallaalaa si godhees ofuma isaa beeka. Dhuunfaa isaaf gamtooma qofaatti si gatee, seenaa waliin qabdu hundumaa dagate. Namni waliin guddachuuf waliin tattaafattu yoo qarshii dhibba argatte nagaas hin gaafattu. Xiqqoo fuulliif naan daalachine kee ilaalu sagaltama of ilaala waanta ittiin si caalu. Akaakuu qaba namni namni hunduu tokko miti ilaalcha kee sirreessi hirkattummaa irraa citi. Gaariin nama muraasa kaan gogaa namaa uffata arraba gaarii dhoksee dabaa namaa dubbata. Yeroo kee qaalii kana yeroo kee ishee warqii ija kee banii ilaali adda baafadhu warqii. Nama manuufis jettee isa waliin hin fiigiin kaayyoo kee ganamaa dagattee of jalaatii hin diigiin. Nama dhiba kan namaa taatee wandanuun argee lafonaatti si gata ciisee sirratti margee. Kaayyoo kee milkeessuudhaaf imala keetti duuli gaarummaa kee qabadhu ayyaan abbaa keen buli. Kennaa waaqni siif laate kanuma keetti yoomu garuu warri imala kee qeeqan badisa keetiif soomu. Isatti dantaa allaatiin rabbiif ofittamanii dandeettii ofii keetii cufaa dhalootaa banii adda baasadhu ilaale ijaan dhugaa kamii. Alaan gaarii fakkaatu malee kan dhugaa namaa bulu muraasa namni. Namarraa kaas ija kee yaada hirkattummaa atoof bilisoomsi lakkisi miira gadaantummaa ammuma humna koo waanta nisiif dhaamu ija kee namarraa kaas namni nama namu. Hiyyeessaaf jawwaraaf isa tuulaa saaqaa baraan kan jiraatu amanamaa waaqa.